Harka fuunee akkam jirtu daawwattootaa fi dhaggeeffattoota isaa afaan Oromoo kun qophii argaa dhageettiiti. Qophiin argaa dhageettii odeeffannoo fi oduuwwan torban kana keessa ta'an kan biyya keenyaaf bakkeewwan garaagaraa irratti kan xiyyeeffatu ta'a. Haaluma kanaan guyyaarraa qophii argaa dhageettii irratti isin keessumsiisuun kan isinii wajjin turu an Galaanee Tarreessaati. Akkasumas immoo waa'illan koo Magarsaa Boonaatii fi Amaanu'eel Mangistuu na wajjin argamu. Marii guyyaarraa kanarratti akka nu wajjin turtan kabajaan isin afeerra. Egaan marii qophii har'a qabanne keessatti ijoo marii qabxii sadii kan ta'an qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Qabxii kanarratti darbeedhaan isiniif dhiyeessina. Kanaaf turtii gaarii nu wajjin qabaadhaa isiniin jenna. Egaa mariin keenya ni jalqabaa kan irratti hundeeffamu imala muummichi ministeeraa gara Ameerikaa kanatti taasisan irratti kan hundeeffatu gaafa ta'u muummichi ministeeraa biyya Ameerikaa kana daawwachuu isaaniitii fi haalli uummanni itti isaan simatee miira kamiin akka ta'ee fi erga iddoo kanatti bakka garaagaraa biyyoota Ameerikaa bakkeewwan sadii keessatti jalqaba irratti Waashingtan DC, lammaffaa irratti Los Angeles akkasumas immoo Minisootaa keessatti uummataa wajjin marii taasisanii turan. Marii isaanii kana keessatti haalli isaan uummataa wajjin marii taasisan maal akka ta'ee fi erga gara biyyaatti deebi'anis immoo ibsi isaan kennan maal akka ta'e waa'illan keenya wajjin ibsa garaagaraa isiniif kennina. Kanaaf qophii kanarratti nu wajjin turaa isiniin jenna. Jalqaba irratti dhimma kanarratti Magarsaan wanta qindeeffate qaba. Isaa wajjin itti adeemnee ilaallaa. Magarsaa waan qindeeffatte nuuf dhiyeessi. Tole Galaanee. Akkuma ijoo marii lafa keessatti imalli jillee gara biyya Ahmadiin durfamu kan biyya booroo Ameerikaa keessaa hanga torbaan tokko deemaa ture. Ammaan tana biyyatti har'a galanii jiranii biyyatti galuurraa hin eegala yaada kiyya. Yeroo biyyatti galan buufata xayyaaraa guddaa boolee irratti qaamni mootummaatii fi akkasuma ammallee hawaasni garaagaraa warri amantii kiristaanaa TV akkasuma abbootiin gadaa shamarreen adda addaa warra uffata aadaa biyyaa garaagaraa uffata adda addaa uffatan bal'inaan isaan simatanii turani. Wanni kana adda godhummaa asirra guddaa har'aan tana keessummaa if wajjin nama waggaa 25 biyya alaa ture Paatriyaark Maarqaroos isaanii wajjin biyyatti waan deebi'aniif simannaan bifa adda addaa ta'e garuu Abiyyi Ahmad buufata xayyaaraa dirree xayyaaraa keessatti taa'ee achitti gaazexeessootaaf ibsa kennee ture. Isaa fi lammaanuu ibsa kennee turan. Ibsa kanarratti dallawa jibbansaa diineeti riqicha jaalalaa jaarree jechuudhaan yaada jalqaba kennan. Ka'eettuu namoota biyya alaa jiran dhalalammii Itoophiyaa biyya alaa jiran bakka sadeen deemanii qunnaman san irratti wal qunnamanii afeerraa gaarii gooneefii jiranii afeerraa isaan akkatti biyyatti galan afeerraa cimaa gooneefi jechuudhaan gammachuudhaan waan isaan biyya Noorz Ameerikaatti biyya Ameerikaatti isaan qunnaman bal'inaan isaanii akkasuma ammallee lammiin biyya Itoophiyaa jiran galuudhaaf hamilee waan qabaniif jecha warri biyya Itoophiyaa namoota bara kana keessatti galan hanga bara amata dhufuu kana duratti amata haaree duratti hedduun namni biyya simachuuf waan deemuuf jecha akka gaariidhaan simattan jaalalaan akka simattan jechuudhaan akka keessummaatti kan laalle jechuudhaan dhaamsa dhaamanii jiran. Abiyyi Ahmad jalqabatti dhaabbattoota siyaasaatii wajjinis haasawuu isaa ibsuudhaan har'aan tana warra Arbanyooj Gibboon Sabaatti wajjin hooggantoota isaanii hundaa wajjin akka haasawanii fi akka yaada biyyatti isaan galanii karaa nagayaatiin qabsoo gaggeessuu irratti walii galan ibsa irratti kennee jira. Aktivistoota biyya keessa jiranis Jawaar Mohammadii fi Taammaanyii wajjin illee akka mari'atanii isaanis biyyatti galuuf qophii qabaachuu isaanii ibsanii jiran jechuudha. Walumaa galatti gara Dr. Abiyyi Ahmadiin jilli imala isaanii kan biyya Noorz Ameerikaa taasisan milkii gaarii fi waa hojii boonsaa ta'uu isaatii fi haalli uummanni isa agarsiisa. Inumaatu amma daran caalaa kanaan booda akka qabsoodhaaf isa jajjabeessuu irratti ibsanii jechuudha. Bifuma wal fakkaatuun Lammaa Magarsaa pirezidaantiin Oromiyaa naannoo Oromiyaatiis ibsa kanarratti jaalala qabannee biyya Noorz Ameerikaa dhaqnee uummanni
dhalalammi Itoophiyaa ta'an jaalala nuti qabanne san nurraa fudhatanii jiranii yaamicha nuti gooneef illee nurraa fudhatanii jiranii jechuudhaan gammachuudhaan waan isa qunname miiraa gaariidhaan ibsanii jiranii. Akkasuma ammallee akkuma Dr. Abiy Ahmed jetti aktivistoota wajjin mari'achuudhaan keessattuu akka lammaan jetti aktivistii Jawaar Mohammed wajjin yeroo dheertuu fudhannee gadi fageenyaan haasa'uudhaan marii gaggeessuudhaan akka Jawaar biyyatti dhiyeenyatti akka galu irratti walii gallee jirra jee. Kanaafuu akka lammaan juutti uummata ijaan agarre uummata booyaan nu simate kana nama miliyoona hedduutti lakkaa'amu kana biyya alaatti gannee isaan lagannee biyya jaaruun hin dandeemtu. Itoophiyaa guddisuun hin dandeemtu. Oromiyaallee jaaruun hin dandeemtu. Kanaafuu waan kana mataa keessa qabadhaa jechuudhaan dhaamsa guddaa uummata biyyaatiif dabarsanii jechuudha. Walumaa galatti egaa jilli isaanii eega galan dhaamsa kana waggaa fakkaatu. Eega biyya Ameerikaa gaafa baatii Juulaay 27 DC seenan booda qaamota caasaa uummata garaagaraatti wajjin marii gaggeessanii turan jalqaba duraa dhaaba amantii Ortodoksii Tawaahidoo amantii Ortodoksii wajjin marii gaggeessaniin waldhabbii bara 27 dhaaba keessa turte bakka lamatti isaan adda baaftee paatriyaarkiin lama uumamee jiru. Kan ammaas paatriyaark Maarqiroos rakkin sababa rakkoo kanaatiin biyya irraa baqatee biyya Ameerikaa waggaa 25 ol jiraachaa ture. Walitti fiduudhaan araarri bu'ee akka Sinodoosiin duraan bakka lamatti adda qoodamee jiru bakka takkatti deebi'ee paatriyaark kan duraan baqarra jirus akka paatriyaarkummaa isaatti deebi'ee muudamee akka biyyatti deemu taasise jechuudha. Garba sanitti dabalee maasiin dhaabbattoota siyaasaa garaagaraatiin wajjin marii gaggeesse. Dhaabbattoonni siyaasaa hundilleen argamuu baatan haga tokkotu argame warreen argamilleen kan hin argamne jee dubbachaa jiru inni turanii garuu hanga argamee wajjin yeroo haasa'u akka dhaaba hedduu qabaachuun bu'aa hin qabnee fi yoo danda'ame dhaabni walitti deebi'ee walitti tokko ta'anii akka biyyatti deebi'anii nagaan qabsoo godhan marii bal'aa waliin gaggeessanii turanii. San bira dabareen maasiin hawaasa naannoo DC jiru bal'inaan kan kuma hedduutti lakkaa'amu ganama jalqaba bariirraa eegalanii bakka silaa itti walga'iin jirtu irratti dhaquudhaan namoonni hedduun bakka irratti argaman irratti haasoo bareedaa cimaa godhanii turan Dr. Abiy Ahmed. San bira dabareen maasiin galgala hirbaata irratti akka duraan saganteeffamatti bakka namni 5,500 argamutti ijaamee ture garuu akkaan hubadhutti namni hanga sanillee hin argamne sababa teeknikaa rakkoo takka takkaatiin akka himanitti maaliif namoota hedduu kan Torontoo fi Kanadaa irraa biyya achi dhaqeetu hedduu jira kan silaa qooda harkachuu irra ture. Nama hanga argamee wajjin haasonni mariin gaggeeffamee ture. San dabree gama Los Angelesittis LA'ttis dabranii achittis bifa wal fakkaatuun simannaan gaariin karaa buufata xayyaara LA irraa ila hanga bakka isaan qubatanitti gaggeessanii turanii bifa wayyoomina qabuun kan DC irra xiqqashoo wayyaa qabuun naannoo LA'tti marii cimaatu gaggeeffamee ture. San bira dabareen maasiin Minisootatti dabalanii akkuma saganteeffatanitti Minisootatti namoota hedduutu argame. Minisoota ka xiqqoo garaagarummaa qabu bifa sabaa fi sablammootaa fi namni adda garaagaraa irratti argameetu fakkaata. Wanni kana godhe Minisootatti duraan gaafa jilli kun bobba'u bakki isaan itti marii gaggeeffamtu DCdhaa fi LA ture. Minisootaan maaliif irraa haftu jechuudhaan aktivistoonni garii Minisootaa dhufu qabu jechuudhaan waan gaafataniif koominiitootaatu walitti qabamee koominiitii naannoo san jirtu walitti qabamee waan kana walitti qindeessee ture. Sanumaafuu gaa namni hedduun irratti argameeti hamilee gaariidhaan marii gaggeessanii turan keessattuu yeroo irbaataa naannoo Minisootaatti marii cimaa gabbu'anii waliin uummataa wajjin mari'achaa turan guyyaa 30 jechuudha marii cimaa gaggeessanii turan. Akkasumatti immaas ganama 31 jechuun kaleessa ganama irratti bireekfaastii irratti marii cimaa uummataa wajjin gaggeessanii walitti dhaammatanii adda deeman jechuudha. Uummannis hedduu gammachuu irraa qaba. Namoota adda addaa caasaa adda addaa qunnamuudhaan manguddoolee biyyaatii fi hawaasa adda addaa qunnamuudhaan marii cimaa gaggeessanii uummanni illee gammachuu irraa qaba dhufe isaaniiti tanaan qaba galaane. Magarsa galatoomii. Yaada bal'aa kaasteetta. Simannaan uummanni Dr. Abiy Ahmed fi jila isaaniitiif taasise baay'ee kan namatti tolu, kan nama hawwatu, keessumaa immoo naannoo Minisootaatti kan adda godhu sabaaf sablammoonni hedduun kan irratti hirmaatan
haala nama gammachiisu, haala nama hawwatu, haala baay'ee namatti toluudhaan kan iddoo sanatti isaan simatanii mariin kunis jila Dr. Abiy Ahmed kanaa wajjin yeroo geggeeffamu haala naga qabeessaa fi haala milkaa'ina gaarii qabuudhaan kan xumurame. Mee haa ta'u egaa asirratti yaada dabalataa yoo qabaatte Amaanu'eel Mangistuutiif hin carraa kennaa waan itti dabaltu yoo qabaatte mee itti fufiyat immoo. Tole galaani galatoomii Magarsaan bal'inaan waan hedduu kaasee jira. Egaa muummichi ministeeraa jilli muummicha ministeeraa Dr. Abiyyiin hoogganamu ergaa Ameerikaa kaabaa seenee booda wantoota ciccimoo kana dura danqaa biyya keenyaa ta'anii furuu danda'aniiru. Kanneen keessaas akkuma Magarsaan kaasuu yaalee Washington DC'tti hooggantoota sochii arbeenyochi Gimboot Sabaatti wajjiniin wal quunnamanii yeroo sa'a lamaaf walakkaa ta'u fudhatee marii guddaa geggeessaniiru. Akkasumas egaa yeroo bara dheeraadhaaf biyya keenya keessatti rakkoo guddaa kan ture mana amantaa Tawaahidoo Ortodoksii gidduutti adda addummaa uumamee ture. Adda addummaa kanaan wal qabatee rakkoo baay'eetu uumamaa ture. Kanas yeroo dhumaaf furaniiru. Akkasuma egaa paartilee siyaasaa biyya alaatti argaman kan biyya alaatti argamanii wajjiniin maree godhaniiru muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmed. Maree kana irrattis gaaffileen adda addaa ka'aniiru. An xiqqoo kan inni irratti dubbachuu barbaadu gaaffii waa'ee maaliif mootummaan ce'umsaa hin ijaaramu, mootummaa ce'umsaa ni ijaartu moo akkami jedhee gaaffiin ka'e tokko ni jira. Gaaffiin kun egaa akkuma beekamu yeroo adda addaa paartileen mormitootaa biyya keessa jiran kan amantaa qabanis kan amantaa hin qabnes uummata biraa jechaadha. Gaaffii kana hin kaasu. Hundumaafuu Dr. Abiyyiin gaaffii kanaaf gaafa deebii kennan anumta isin ceesisaa. Kaayyoon kun dhumaa biyyattii keessatti sirna filannoo dimokiraatawaa fi haqa ta'e taasisee darbuudha waan jiru tokko kaasaniiru. Sana dhiisnee mee maaliif gaaffiin kun yeroo adda addaa kan inni ka'u? Dhuguma gaaffii kana duuba gaaffii kanaas maaltu jira? Yeroo ammaa kana mootummaan ce'umsaa barbaachisummaas qabaa isa jedhu gaafa laallu akkuma beekamu paartileen hundumtuu jechuu kan danda'amuun kana dura akka kaayyootti waan isaan kaawwatan keessaa mootummaa addawaawii humnoota hiwaatiin hoogganamu dirqisiisnee yookiin aangoo irraa buusnee mootummaa ce'umsaa ijaarree sanaan booda filannoon bilisa ta'een taasifamee gara sirna dimokiraatawaatti ceena kan jedhu paartilee hedduun kaawwataniiru kana sagantaa isaanii keessa jechaadha. Haa ta'u malee amma wanti biyya keenya keessatti uumame kana miti jechaadha. Jijjiiramni kun kan dhufe gama kamiin jennee gaafa laallu irra caalaasaa kan nu dhugoomsuu danda'u humnoota namaa achuma keessa addawaawii keessa jiran keessaa namoota kaaniin jijjiiramni kun kan dhufuu danda'e jechuudha. So kanarra yaadame tuurraa miti jechaadha. Haa ta'u malee garuu mootummaan ce'umsaa haa ijaaramu biyyattii kana keessatti inni jedhame qabatamaan gaafa laallu paartiin biyya kana keessa jiran paartii gara 90 olii ta'u. Mootummaa ce'umsaa jecha wajjiniin biyya tokko bulchuu jechaadha. Yoo fakkeenyaaf aangoo hiranna jedhan ministeera 98 uumamamoo maal inni jedhu mataansaa argachuu hin dandeenye jechaadha. Gama biraadhaan amma duullee paartileen kun tokkoomanii ajandaa biyyoolessaa qabaatanii paartii 10-20 ta'anii gara mootummaa ce'umsaatti deemuun mataasaan danda'ama. Paartileen kun 90 ol ta'an iyyuu malee ajandaa biyyoolessaa paartilee qaban miti. Baay'een isaanii akkuma yaadamu yeroo kanaan dura akka caqasaa turre baroota darban yeroo 27 darban kana keessa paartileen kara nagaadhaan biyya Itoophiyaa keessa socho'an akka isaan humna hin godhanne, akka isaan caasaan diriirfanne, akka isaan miseensota isaanii akka isaan hin horanneef yeroo adda addaa adeemsi mootummaan itti adeemaa ture akka isaan humna hin qabaanne godheera jechaadha. Dhaabbatoonni kun mataan isaanii ammatuma mootummaa ce'umsaan uumamee dhabe dhaaba miseensa hedduu qabanis jechaadha.
kun baay'ee danqaa ta'a hojii mootummaa mataasaa hojjechiisuun hin danda'amu jechaadha. An akka dhuunfaa kootiitti jechaadha. Deebiin muummichi ministeeraa kennan kun deebii quubsaadha. Amma aangoo kana gargarirree akkuma jirutti hundumaa wajjin mootummaa ce'umsaa humna enname lafa yaadne mataasaa ga'uun hin danda'amu jechaadha. Akka jedhamaa jirutti waggaa lamaan booda filangeeffamu sana mataasaa filannoo bilisaa fi haqaaf dimokiraatawaa gochuun baay'ee rakkisaa ta'uu danda'a. Kanannaa mannaa akka Dr. Abiy Ahmed jedhan isaanumtu ofii isaaniiti kutannoo qabaatan kanaan gara mootummaa gara filannoo haqaatti biyyattii geessuu hin danda'u taanaan sana irra caalaa furmaata jechaadha. Malee irra deebamee gaafatamu kun waa'ee mootummaa dhaabbachuu qaba jedhu kun badaa waan fudhatama qabus miti qabatamaanis akka biyya keenya ilaalle amma paartileen kun amma isaan tokko hin taanetti amma isaan ajandaa biyya hin qabaannetti amma isaan miseensa hedduu hin horannetti mootummaa ce'umsaa uumuun baay'ee rakkisaa ta'a jechaadha. Gama biraan asuma irratti gaaffiin kun jira. Olaantummaan seeraa biyyattii keessatti maaliif hin kabajamu dhimma jiru tokko ilaalchisanii gaaffiin kee jira. Isaanis deebisan tokko ni qabu. Egaa biyyattii keessatti olaantummaa seeraa kabachiisuuf namoonni yakka hojjetan namoonni yakka hojjetaniiru. Warroota yakka hojjetan kana seeraaf ni dhiyeessina jennee jennaan nu qunnamaa jiru hundumtuu balleessine osoo hin ta'in kan hidhame maalummaa isaatiin akka hidhametti of ilaalaa waan jirre. Egaa wanti kun garamitti nu keessaa tarii isaa abjuu sodaatanii irriban dhaban isa jedhanitti nu keessaa jechuudha. Biyya kana keessatti namoonni yakka hojjetan yakka hedduun hojjetameera akkuma hundi keenya beeknu keessumaa waatiin yakkisuu kanneessaan hojjetameera. Kun jechuun nu ta'e waan qofaaf kan yakka kana hojjete jechuudha. Warroonni biyyatti saamamteetti qabeenya biyyatti saamamteetti. Booyenna jirreen kana gaafannee maalummaa keenyaaf dhabne jedhanii sababa sabni isaanii ka'aniif gaaffiin kun ukkaanfamee haafuu inni jedhamee biyyattii keessatti olaantummaan seeraa yoomillee raggaasifamuu hin danda'a. Warroonni yakki kun irratti raawwatame namoonni yakki kun irratti raawwatames seeraan seerri haaloo isaaniif bahuu hin danda'u taanaan ilaalchi isaan mootummaa qaban ilaalcha gadhee ta'aa deemaa jechaadha. Gama biraan ammas immoo akkuma kana itti gaafatamummaan uumamaan deemu taanaan biyyattii keessatti seer-maleessummaa fi kakka'umsi namoonni yakkaaf qaban jabaatee itti fufuu danda'a jechaadha. Kanaafuu ammayyuu taanaan egaa namni jedhu olaantummaan seeraa kabajamuu qabutti an akkanatti fakkaatutti intinaan inni sun ni aaraa inni mufatasa jedhuun akkas gochuurra olaantummaa seeraa biyyattii keessatti kabachiisuun akka biyyattiin akka biyya taatee akkatti fuftuuf wabiinuu danda'a dhimma jedhu qaba. Dabalataan waa'ee sochiin arbeenyochi Gimboo Sabaatti kaleessa ibsa ba'aa jira. Waa'ee gara ibsa isaatti deemuun kun dura waa'ee kallattii qabsoo sochii qabatee ture kaasee waan tokko kaasee dubbachuu barbaada. Akkuma beekamu sochiin arbeenyochi dhaabbilee lamarraa kan hundaa'edha jechuudha. Arbeenyochiif Gimboo Sabaatti wal dabalamanii arbeenyochi Gimboo Sabaatti maqaa jedhu kan qabatanidha jechaadha. Haa ta'u malee sochiin kun yeroo hundaa akkuma caqasaa ture. Qabsoo nuti qabsoofnu qabsoo karaa hundumaati. Qabsoo karaa hundumaa jechaan maal jechaadha? Gaafa haalli mijaa'ee jedhu karaa nagaadhaan qabsaa'u. Gaafa haalli mijoofne diddaa uummataa kaayisu. Gaafa akkasumas karaa humna meeshaatiin diddaa uummataaf deeggarsa gochuu kan jedhu ture. Ejjennoo isaanii godhatanii sochichi kan inni hordofaa ture jechaadha. Haa ta'u malee yeroo dhiyoo kana akkuma isaan ibsa isaanii irratti ibsan humnoonni jijjiiramaa tiim lammaan yeroo addawaawii keessatti uumamaa dhufu sochichi akka ibsetti sochii humnoota jijjiiramaa kana akka gaariitti hordofuudhaan garamitti deemu maaltu ta'uu danda'a isa jedhu seenaariyoo adda addaa hojjechuudhaan deeggartoota isaaniitiif uummata Itoophiyaatiif ifa gochaa turaniiru. Egaa hamma murtoo irra ga'aniin haalli amma biyyattii keessa jiru qabsoo karaa nagaa taasisuudhaaf mijaawwaadha. Kanaaf inni rakkoon dhufe mataasaa
haala jirutti fayyadamanii yenna humnootni jijjiirama biyyattii keessatti taasifamaa jiru kana labsheessuuf socho'an innuu deebi'anii numa mutaanaan diddaa ummataatiin takeover gochuun ni danda'ama ejjennoo jedhuun haa ta'u malee garuu hamma haala biyyattii keessa jiruun direen siyaasaa bal'achuusaa caqasuudhaan akkasumas moggaasni shororkeessummaa dhaabbaticha irratti kaa'amee fi dhaabbata akka ABOf kan akka OBNEC irratti kaa'ame kun haqameera. Labsiin dhiifamaa taasifameera maal jechaadha baay'een isaanii hooggantoonni arbeenyochi gimboo sabaatti kun baay'een isaanii yakka shororkeessummaa kanaan kan itti murtaa'edha baay'een isaanii kanaafuu labsii dhiifamaa kanaan murteen kunis irraa haqameera. Akkasumas egaa hidhamtootni hedduun maqaa arbeenyochi gimboo sabaatti kanaan miseensotaaf kanneen deeggartoonni isaa kanneen hidhaman sadarkaa guutummaa guutuu jechuu baatamus sadarkaa boonsaa ta'etti mana hidhaa keessaa hiikamaniiru. Kanaafuu haala amma jiru kanaan gara biyyaatti seennee paartii siyaasaa taanee qabsoo karaa nagaatiin itti fufuu nu dandeessisa jedhanii sababa murteessaniif baatii tokko keessatti keessumaa hooggantootni sochichaa gara biyyaatti deemuudhaan murteessaniiru. Haa ta'u malee yeroo adda addaa gaaffiin ka'u tokko ni jira. Maaliif arbeenyochi gimboo sabaatti maaliif hangommaatti gara biyyaatti hin seenne maali egaa paartilee kan biraan seenanii jiru kan ka'aa tokko jiran jechuudha. Kun hubannoo addaddummaa paartilee utuu hubatiin hafarraa gaaffii ka'edha. Akkuma beekamu arbeenyochi gimboo sabaattiin biyya alaarraa miseensa kumaan lakkaa'amu nama dhaaba qabudha. Akkasumas dirree qabsoorraa jechaan beeziisaa kan Eertiraa jirurraa loltuu hedduu dhaabbata qabudha. Biyya keessaas akkasuma miseensota hedduu dhaabbata qabudha. So akka paartilee kan biraa akkuma tasaa ka'ee dhaaba deemuu danda'u miti. Loltuun isaanii jiru carraa loltuu kana murtaa'uu qaba. Jireenya akkamiitiin deemanii itti fufuu qabu. Loltoonni kun akkamiin deemanii hawaasa dabalamuu danda'u isa jedhu kan inni irratti mari'achaa ture. Maree kana irrattis akka ibsatti humnoota mootummaa wajjiniin jechaan Dr. Abiyyiif jila isaanii waliin carraan loltoota ta'uu akka qabu yoom gara biyyaatti seenuu akka qaban akkamiin akka seenuu qaban erga seenanii boodas maal gochuu akka qaban isa kan ilaallatee mari'ataniiru. Egaa baatii tokkoon kana keessatti wanti hundumtuu raawwatee akka gara biyyaatti seenan kanas guyyaa seenuudhaaf ka'an sochichi ibsa akka godhus ibsee jira. Kun dhimma sochichi ibsanni baase wajjiniin wal qabateeti. Dabalataan waa'ee Abuna Morqooriyoosiin ilaalchisee waa xiqqoo dabalataa yoo saaqamna taane akkuma margemmaa Magarsaan kaasee bara 1983 yeroo humni Hiwaat aangoo dargii humnaan aangoo irraa erga buusee booda egaa aangoo to'atee booda wanta isaan qophaa'anii dhufan tokko jira jarreettan kun. Manni amma yeroo adda addaa yeroo darbees muummichi ministeeraa Dr. Abiyyi Ahmad kaasanii dubbachaa turanii biyyattii kana keessatti jibba labsaa turre tokkummaan biyyattii akka hin jiraanne godhamaa tureera. So kanaafuu wanti nu gochuu qabnu kana booda tokkummaa biyyattii kan akka seen uumamtu akka ilaalchi jibbaa utubaan girgiddaan jibbaa kun akka diigamu gochuu qabnu kan jedhan kun jechaan maal jechaadha. Purposely TPLF waggoota 7 darban isaan hojjechaa ture kana diiguu qabnaasa jiru. Amma jarreettan kun gara aangootti yeroo dhufan bara 1983 taargeet godhanii kan isaan ilaalan keessaa tokkummaa biyya kanaa labseessuudhaaf akkasumas ilaalcha jibbaa biyyattii keessatti hundee kan qabatu gochuudhaaf dadhabsiisuu qabna jedhanii kan isaan farrajatanii kan isaan kan keessaa inni tokko mana amantaa Tawaahidoo Ortodoksii ture. Kanaafis haalli akka isaaniif mijatuuf jecha bara 1983 muummicha ministeeraa Itoophiyaa yeroo sanaa kan turan obbo Taamiraat Laayineedhaan Abuna Morqooriyoos dirqamanii biyya akka baqatan godhameera. Asirratti egaa wanti ilaalamuu qabu tokkummaanni akka doktiriinii mana amantaa Ortodoksiitti paatriyaarkiin tokko osoo lubbuudhaan jiranii paatriyaarkii kan biraan irratti mudamuu hin danda'u jedha. Namni kun
mootummaadhaan dhiibamanii biyya isaaniitii ba'aniiru biyyaa baqataniiru deebisanii humnootni kun akka mana amantaatti akka lamsheessuudhaaf qaama isaan gargaaru Abuna Phaawulosiin kan yeroo darbe du'an gara aangootti fidanii jecha. Asirratti dogoggora guddaan uumameera. Doktiriinii mana amantiitti cabeera. Kunis hordoftoota mana amantiitti biratti waan baay'ee nama gaddisiisu ta'eera jechaadha. Kanuma wal qabateeti egaa Abuna Morqooriyoos egaa gara Keeniyaatiin egaa gara biyya alaatti baqatanii booda biyya alaatti akkasuma isaanii waliin abbootiin amantaa adda addaas sanyummaa mana amantichaa keessatti geggeeffamaa tureef malaammaltummaa mana amantichaa keessatti geggeeffamaa tureef manni amantichi kompiliitli jechuu sababa sadarkaa danda'amu irratti ergama mootummaa akka raawwatu godhamuusaa warreettan mufatan biyyaa baqatanii gara biyya alaatti yeroo heddummachaa dhufan Abuna Morqooriyoos paatriyaarkii inni akka doktiriinii mana amantiitti ana jechuudhaan sinodoosii isaanii biyya alaatti hundeessaniiru jechaadha. Kanumaan wal qabateeti egaa sinodoosii biyya keessaa biyya alaa jedhamee bakka lamatti kan qooda seenaa isaa gaafa laallu jechaadha. Kanaan wal qabatee sinodoosiin biyya keessa ture kan biyya alaa ture kana yeroo adda addaa labsii abaarsaa irratti dabarseera. Bara 1983 bara 1984 bara 1999 labsii abaarsaa irratti dabarseera. Akkasumas sinodoosiin biyya alaa jiru kan biyya keessaa jiru irratti yeroo adda addaa labsii wal irratti dabarsaa turanii jechuudha. Amma egaa muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmed gara aangootti dhufanii booda rakkoon kun rakkoo furamuu qabu rakkoo hordoftoota amantaa ortodoksii keessatti mufannaa guddaa uume ta'uusaa sababa hubataniif advaanteejii lamatti fayyadamaniiru jechaadha. Tokko ofii isaaniitiin mootummaa isaaniitiif baakaaf humna godhachaa humna horachaaf deeggartoota baay'ifachaa deemaniiru. Gama biraan ammoo mana amantiitti kana keessa rakkoo bara dheeraa ture mufannaa mootummaaf hordoftoota amantaa ortodoksii gidduu ture dhimma kana irratti kan sababa hundaa'eef rakkoo kana furuudhaaf hordoftoota mana amantii biratti seenaa guddaa barreessuu barbaadan jechaadha. Kanumaa sinodoosii biyya keessaa egaa asosiisanii booda akka isaan sinodoosii biyya alaa wajjiniin deemanii walitti araaraman marii akka jalqaban taasisanii turan. Kanaan wal qabatee sinodoosiin biyya keessaa gara biyya alaa dhufuudhaan sinodoosiin biyya alaas simannaa godhanii fi walii wajjiniin sagantaa kadhannaa egaa taasisanii booda gara mareetti seenanii maree kanaanis murtoowwan gurguddoon lama murtaa'eera jechaadha. Inni tokkoffaan Abuna Morqooriyoos paatriyaarkii mana amantaa tawaahidoo ortodoksii afuraffaa ta'anii aangoo isaanii irratti akka deebi'an jechaan maal jechaadha. Doktiriinii inni kanaan dura inni cabe sun hin sirreeffame jechaadha. Inni lammataa sinodoosiin biyya alaa jiranis biyya keessa jiranis tokko ta'anii sinodoosiin tokkoon qofti akka mana amantiitti akkasiin hoogganamtu murtaa'eera. Kanumaan wal qabatees labsiin amma argama gubbaatti kaasuu yaale sun kan yeroo adda addaa abaarsii wal irratti labsame sun akka haqamus murtaa'eera jechaadha. Egaa wanti kun hundumtuu kun achiivimentii guddaadha jechuu kan danda'amudha. Sadarkaa biyya keenyaa keessatti wanta akkasii godhamee hin beekamu, araara kanaa bu'ee hin beekamu. Egaa dhimmoonni kun raawwatanii booda guyyaa har'aa Abuna Morqooriyoosiin fuudhanii gara biyyaatti galaniiru jechuudha. Gaafa haala simannaa guyyaa har'aa dirree xiyyaaraa Boolee irratti taasifame Doolee irraa jalqabee hanga Bataskaana Kaateediraali Sillaasee taasifame gaafa laallu hunda caalaa hayyoonni amantii kan jechaan qeessonni akkasumas beektonni mana amantiitti keessa jiran adda addaaf faarfattoonni mana amantaa ortodoksii 200 irraa magaalaa Finfinnee keessatti argaman keessaa irratti hirmaataniin faaruu adda addaa dhiyeessuudhaan sagantaa mana kadhannaa amantiitti akka sagantaa mana kadhannaa amantiitti wantolee adda addaa godhuudhaan simannaa ho'aan taasifameera jechuudha. Dhimma kana wajjin wal qabatees hordoftoonni mana amantiitti har'a guyyaa har'a waan adda addaa kaasanii dubbataniiru. Yeroo darbe waggoota 27 darban kana keessatti rakkoo walirra adda bahuu kanaan manni amantiitti shoora biyya sana keessatti nageenya biyya sanaa keessatti taphachuu dandeessu akka hin taphannes godhameera. Akkuma sila caqasuu yaale manni amantii kun shoora taphachuu dandeessi turte.
Silaama yeroo namni akkas ajjeefamaa ture, namni akkas hidhamaa ture, biyya akkas saamamaa ture. Manni amantii kun amma dhuguma hoogganaa sirrii mana amantii sanaan akka seera amantii sanaan filatameen hoogganamaa turte taateeti yeroo wantoonni badiina kanaa kun biyya sana keessatti raawwataa jiran manni amantii kun abaarus ni dandeessi, labsii adda addaa illee baasuu ni dandeessi. Caasaa guddaa ni qabdi turte. Akka isheen caasaa sanatti akka isheen hin fayyadamneef jecha parpasii godhanii kan akka mana amantii irraa Abuna Marqoos akka biyyaa baqatan godhanii beektonni mana amantii kun guyyaa irraa kana kan isaan ragaa ba'an jechaadha. Manni amantiitti yeroo adda addummaa kanaa wajjin wal qabatee waan isa irraa eegamu bahuu hin dandeenye akkasumas hordoftoota mana amantii kana gidduutti adda addummaan uumameera. Kaan sinodoosiin biyya keessaa seera qabeessa jedha. Kaan immoo sinodoosiin sirriin isa biyya alaati jedha jechaadha. Adda addummaan uumameera jechaadha. Walumaa galatti haa ta'u malee guyyaa irraa haala simannaa fo'aa ta'een Abuna Marqoos biyyatti galaniiru. Hordoftoonni mana amantittis Dooktor Abiyyi Ahmediin galateeffataniiru. Namni kun jechaan nama waaqarraa mana amantii kanaaf jecha ergameedha. Hanga jedhanitti galata isaanii dhiyeessaniiru jechaadha. Kanaan qaba galatoomi Galaanii. Egaan Amaanu'eel Galatoomii ijoo qabxii keenyaa kan ta'anii bal'inaan keessa galtee xuxxeetta. Kan itti deemnee ilaallu keessa bal'inaan galtee ilaalteetta. Waa'ee ibsa dhaabbanni Arbanyoota Gimboota Sabaat kennanis ilaalchistee waa'ee amantii Ortodoksii muummichi ministeeraa Dooktar Abiyyi Ahmed araara buusan irrattis ibsa guddaa laatteetta. Tuqaanuu irratti mari'achuuf jennu hedduu isaa keessa galtee ilaalteetta. Egaan daawwattoota keenyaa kan dhaggeeffachaa jirtanii yookiin immoo kan daawwachaa jirtanii akkuma duratti isin beeksisne qophii argaa dhageettiiti. Qophiin keenya ammallee akkuma itti fufetti jira. Magarsamee ati immoo ibsa Gimboota Sabaattiin baasan kanarratti yaada qabdu yaada dabalataa yoo jiraate yaada qopheeffatte yookiin qindeeffatte kana akka nuuf ibsituu fi carraansiif kennasiif immoome waan qabattee jirtu nuuf dhiyeessi Magarsa. Tole Galaane Amaanu'eel hedduu bal'inaan keessa deemee jira. Osoon ibsa Arbanyoota Gimboota Sabaattiin hin dabarre duratti haala biyyatti galuu Paatriyaark Abuna Marqoos ammaan tana galan kan irratti xiqqashoo yaada kennachuu barbaada. Dhugumatti tattaaffiin Abiyyi Ahmed fudhate amantii Ortodoksii walitti ammaan tana duraan bakka lamatti adda baatee biyya qofatti illee osoo hin ta'in biyya alaa keessatti illee baqattoonni biyya alaa jiran bakka lamatti adda bahanii wal rakkaa jiran tana walitti deebisanii araarsuun jijjiirama guddaa fi jijjiirama guddaadha. Kanaafuu galatoomfamuu qaba. Akkasuma ammallee Abiyyi Ahmed Ortodoksii amantii kiristaanaa qofa osoo hin ta'in warra musliimootaa illee bifa saniin warra rakkaa ture walitti yaamee isaan sanis rakkina jidduu fixee jira. Kanaafuu akkuma Amaanu'eel jedheeti warra amantii kiristaanaa birattis akkasuma warra amantii islaamaa birattis Abiyyi Ahmed jaalatamaa fi nama inumaatu nagee buusu jedhameeti uummanni jaalala guddaa irraa qaba. Ibsa Arbanyoota Gimboota Sabaattii irratti Amaanu'eel keessa bal'ii isaanii milleedha. Wanni irratti dabaluu barbaadu. Ibsa isaan karee baasan irratti yaaddoon cimaan isaan lafa kaa'an tokko qabsoo ammaan dura dimokiraasii biyya Itoophiyaatti fiduudhaaf goone caalaa gaafa nagayaan biyya gallee qabsoo godhuudhaaf deemnuutu qabsoo ulfaattuudha nu duraa jedhanii lafa kaa'an. Kunis akka isaan lafa kaa'anitti adeemsi dimokiraasii miilaan gad dhaabbatee waan hin jirreef akkasuma ammatti illee biyya Itoophiyaa keessatti siyaasaan eenyummaa hedduu ciminaan gadi fagaattee waan jirtuuf biyya san keessatti immaas bulchiinsi abbaa irreedhaa akka malee dagaagee waan uummata moohee uummata akka maleetti miidhaa waan tureef jecha lama dammaas murnoonni siyaasaadhaa hedduun biyya san keessa waan jiraniif murnoonni siyaasaa kan jiran kunis aadaa dimokiraasiitiin rakkoo jidduu jirtuu fi dhibda jidduu jirtu ilaaf ilaameedhaan gatta'anii mariin gaggeeffachuu aadeeffatanii waan hin jirreef ka'eettuu akkuma bara yeroo duraatti wal mohuudhaa fi wal dura dhaabbachuu irratti hedduu waan muuxannoo cimaa qabaachaa turaniif aadaa waliin gatta'anii suuta bayyanootaan waliin mari'achaa qaban waan hin guddifatiniif jecha hedduu fuula dura qabsoo cimtuutu tatanaan dura goone caalaa nu eeggatan jedhaniiti ibsa irratti lafa kaa'an. Dhugaa Arbanyoota Gimboota Sabaattii miseensota ni qabanii akka miseensota waraanaa humna waraanaallee maadhee asmaraa keessaa ni qabanii akkamitti akka miseensota isaanii warra
waraanaatii fi warra biyyaatti illee galanii akka biyya keetti jireenyi isaanii ittiin jiraatanii fi silaa yoo ammaan tana Arbanyoo Gimboot Sabaatti biyyatti galtu taate biyya san keetti waraanni jaarmeenii waraana qabaachuun irra hin jiru. Waraanni qabaachuun irra hin jiru akka seeraatti jechuudha. Kanaafuu akkamitti qaama waraana ture tana bobbaa waraana keessatti bobba'ee kan akkamitti qubachiisanii hojii biraa irratti akka bobbaasan irratti marii gaggeessuudhaatti turree jaaniitti ibsa irratti baasan jechuudha. Gaaffii fi deebisaa kalee Dr. Biraanuu Naggaatii fi Andaargaajoo Ziggeedha ibsa gaazexeedhaan gaggeessan irratti akka ibsanitti wanni dhibooneef wanni turreef wanni akka jaarmoota biraatitti dafnee akkuma ammaaniyyeetti dafnee tarkaan fudhachuudhaaf nu dhibee waan kana mootummaa wajjin gatteenye sirreeffachuudhaa waan jiru irratti ibsa kennanii turan. San irratti gaa akka ibsa isaanii irratti guyyaa 27 adoolessa 27 Juulaay 27 jechuudha. Sirriitti Dr. Abiy Ahmed wajjin waliin gatta'anii gaafiilee qabanii fi waan silaa isaan yaaddoo mataa keessa qaban waan guutamuu fi qabu nagaa hooggantootaa fi aangawoota isaanii kan biyyatti galu akkamitti akka nagaan jiraatanii fi loojistiika teeknikaa loojistiika hogga biyyatti galan irratti waa hojjetan irratti marii cimaa gaggeessinee irratti walii galuudhaan tarkaanfii kanaa fudhannee baaldiyyaa tokko keessatti biyyatti galuudhaaf murteeffannee waan jiru dabarfatanii qabxii reefu Ameerikaa irratti waan takkatanii dabalachuu barbaadu takkatanii qabummaas Abiy Ahmed hoggaa DC dhufu caasaa adda addaatiin wajjin marii gaggeessa keessaa takka marii akkuma Ameerikaatti marii jaarmiyoota mormitootaati wajjin gaggeessa. Dhugaa dubbachuudhaaf jaarmiyoonni mormitootaa kan guyyaa Abiy Ahmed walitti qabeessan waliin mari'atan jaarmiyoota mormitootaa ciminaan if jaaree jiru miti. Noorz Ameerikaa kana keessa bara dheeraadhaaf hin jiraadhee jiranis jaarmiyootaan maqaa isaanii dhagahinfaadha kan itti mul'achaa ture kan namni hedduun maqaan dhagahini namoota ammaas nama 3 4 nama 5 faan akka jaarmiyaatti himamee jiru. Jaarmiyoonni siyaasaa kan bara dheeraadhaaf naannoo Noorz Ameerikaatti uummata waliin jaaree waliin qabee jiru. Arbanyoo Gimboot Sabaattii fi even addi bilisummaa Oromoo illee achirratti qoodan fudhanne jechuudha. Marii sana irratti qoodan fudhanne. Addi bilisummaa Oromootis qoodan irraan fudhanne. Kanaafuu mariin san marii jaarmiyoota mormitootaa dhugumatti mormii bara dheeraadhaaf gaggeessaa turanii wajjin godhamte jaamee lafa kaayachuun nama dhiba. Inumaatu namoonni achirratti argame akka waan if mul'isuudhaaf if himachuudhaaf akka jaarmiyaatti if dhaadheessuudhaaf achitti argamanii fakkaatan malee gaafuma tartiiba qabduu sirreeffatanii barreeffatanii gaafii silaa jaarmanii siyaasaa tokko hoogganaa biyya takkaa gaafatu tartiibaan gaafatanii hin dhiyeeffanne yoo akkana nu badhetti. Kanaafuu mariin mormitoota wajjin godhame sani jaarmee mormitootaatiin wajjin godhamte jettee himuun tokko namatti ulfaatti. Walumaa galatti gaa bobbaa haalli ammaan tana jijjiirama biyya keessa jiru kuni keessattuu bobbaa ammaan tana Abiy Ahmed biyya Noorz Ameerikaa kaaba Ameerikaatti godhan milkii gaariin xumuramuudhaa fi keessattuu mariin magaalaa Minisootaatti gaggeeffamte marii addaa ta'uudhaan kunis wanni adda isa godhu kunis wanni adda isa godhu akkuma hubatamutti biyya Noorz Ameerikaa keessaa bakka hawaasni dhala Oromootii fi hawaasni dhala Somaaliidhaatti heddummaatan waan ta'aniif jecha Abiy Ahmedii fi Lammaa Magarsaattis achirratti marii cimtuu uummataa wajjin gadi bu'anii gadi fageenyaan gaggeessanii turanii bal'inaan gaggeessanii turanii kanaafuu marii milkiidhaan uummanni illee irraa qooda irraa fudhatan jechuudha galaanee tanaan qaba. Magarsaa qophiin keenya akkuma itti fufeetti jira. Mata duree 3 guyyaarraa qabannee dhufne keessatti imala muummichi ministeeraa gara Ameerikaatti taasisan akkasumas immoo simannaa hawaasni isaaniif taasise marii paartilee siyaasaa garaagaraa wajjin taasisan keessumaa Arbanyoo Gimboot Sabaattii wajjiniin marii bal'aa guyyaa jalqabaaf yeroo dhufan taasisuu isaanii marii kana irratti hundaa'uudhaan immoo ibsa Arbanyoo Gimboot Sabaatti kennanidha. Akkasumas itti fufee tuqaa sadaffaa kan nuti qabanne amantii Ortodoksii keessatti Paatriyaarkii Afuraffaa Ortodoksii Itoophiyaa Qulqulluu Abina Maarqos waggoota 25 oliif baqattummaadhaan biyya Ameerikaa keessa kan jiraachaa turanii araara Dr. Abiy Ahmed taasisaniin gara biyyaatti deebi'anii biyyatti deebi'uu isaanii kanaan immoo simannaa ho'aan simannaa gaariin hawaasaa fi hordoftoota amantichaatiin kan taasifameef qabxiiwwan kana sadeen irratti kan ilaalaa jirru.
qophii keenya gara xumuraatti fidaa jirra. Haaluma kanaan walumaa galatti qabxiilee kanarratti yaada dabalataa yoo qabaate Amaanu'eeliif carraa kenna. Amaanu'eel yaada yoo qabaatte itti fufuu dandeessa. Egaa yaadillee bal'aan ka'eera. Dhimmi xiqqoo xiyyeeffannoo barbaadu ilaalchisee amma waa'ee biyya keenya keessatti egaa humnoonni kana dura karaa meeshaanis qabsaa'aa turanii paartileen siyaasaa biyya alaatti keessatti kan of ijaaranii kan miseensa hedduu qabanis kan maqaama isaanii qofa qabanis egaa hundumtuu akka gara biyyaatti seenan namni tokko illee tunafin lammiin biyya Itoophiyaa ta'e kan biyya alaa jiru loogii tokko malee akka gara biyyaatti seenee hirmaannaa jijjiirama biyyattiif godhamu keessatti akka hirmaatu waamichi godhameera. Kanumaan wal qabatees rogeessonni bebbeekamoon biyya alaatti argaman kanneen akka Taammaanyiif Jawaar yeroo dhiyoo keessatti akka gara biyyaatti seenanis ibsameera gaa. Haa ta'u malee ammas irratti wanti xiyyeeffannoo barbaadu tokko ni jira. Araarri bu'eeraa alreedii kun gaariidha. Humnoonni paartileen karaa qabsoo karaa meeshaa gochaa turan dhiisanii biyyaatti seenuudhaaf murteessaniiru baay'een isaanii kunis gaariidha. Haa ta'u malee garuu haala qabatamaa Itoophiyaa keessa jiru ammallee taanaan Dr. Abiy Ahmed kutannoo filannoo haqlisa ta'e taasisuuf kutannoo haa qabaatan iyyuu malee wanti hin jijjiiramne wanti lama wanti guddaan tokko jira. Wanti kana dura danqaa cimaa ta'e biyya Itoophiyaa keessatti. Innis maali? Inni tokkoffaan waa'ee dhimma boordii filannoo ilaalchiseeti. Akka carraa ta'ee paartii siyaasaa keessatti hirmaachaa saban tureef sirriitan beeka waa'ee boordii filannoo biyya Itoophiyaa keessa jiru jechuudha. Jarreetan kun yoo taanaan gara kamiin boordiin kun diigamuu qofatu hin ta'in namoota itti gaafatamummaan isaanitti dhaga'amu. Namoota itti gaafatamummaan isaanitti dhaga'amu jechaan maal jechaadha? Fakkeenyaaf warra amma boordii keessa jiran labsiidhaan boordiin kun indipendent ta'ee uumame jedhamee kaa'amu iyyuu malee bilbila tokkoon miseensota hooggantoonni akka barbaadan murtii barbaadan kan isaan irratti dabarsiisaa turanidha. Kun jechaan maal jechaadha? Akkam biraadhaan namoonni kun itti gaafatamummaa isaanitti kenname imaanaa isaanitti kenname namoota bahuu hin dandeenye kan boordii sana keessa jiru jechaadha. Jarreettan amma boordii sana keessa jiran akka seenaa Itoophiyaatti mataasaa namoota itti gaafatamuu ta'an jechuudha. Kun jechaan seeratti geessinaadha. Nee maal goona jechaa miti. Sammuun isaanii nama isaanitti gaafachiisuu isaan dandeessu jechuudha. Kanaafuu akka jirutti miseensonni boordii kanaa kan ta'an keessaa haqamanii namoonni dhugaadhaaf ijaajjuu danda'an, kan dhugaadhaaf loogan, kan jala kaaduu hin taane hamma jira kanaan hin ijaaramnetti boordii kan biraan hangamuu muummichi ministeeraa kutannoo qabaatanu filannoon taasifamu haqa jedhanii fudhachuun danqa rakkisaa ta'uu danda'a jechuudha. Kanaafuu paartileen gara biyyaatti seenaa jiran kan booda seenuudhaaf qophaa'aa jiran kanarratti kan isaan gadi fageenyaan kan isaan mari'achuu qaban jechuudha. Dhimmi inni lammaffaan qabsoo biyya keenya keessatti taasifamu qabsoo karaa nagaan taasifamu kan akka inni hin milkoomne godhu keessaa inni tokko kan biraan ammoo waa'ee humna tikaati. Waa'ee humna tikaa yeroo adda addaa namoonni adda addaa hin kaasu waa'ee dhimma kana. Waanni humni tikaa kuni labsiidhaan miti deemaa siyaasa hojjetaa kan jedhaman. Labsiidhaanis miti deemtanii siyaasa kan hojjetan jedhanii kan keessaa baasuu danda'amu jechuudha. Yeroo obbo Getaachoo Asaffaatiin hoogganamaa turetti biyyattii sana keessatti humni tikaa biyya tokkoo jechaan nageenya lammiiwwan biyya sanaa eeguu yeroo ta'e eeguun kan isarra ture sana dhiisuudhaan miseensota paartilee siyaasaa bakka isaan jiretti adamsuudhaan ajjeesaa hidhaa jireenya isaa dararaadha kan isaan turan jechaadha. Namichi keessa ture jechaadha. Sammuu isaa keessatti meentaalitiin inni qabu namni miseensa humna tikaa ta'e keessa jiru jechaadha. Hojii koo jedhee kan inni yaadu hojii waan akkanaa jechaadha. Amma namoota kanaa deebinee akkamittiin ituma jijjiirame sammuu nama jijjiiramus barbaachisu wanti ilaalu qabnu tokko immoo jechaadha. Kanaafuu humni tikaa kun akka dheengadde humna tikaa kan ta'an ibsa tokko baasanii jiru. Kanaan booda miseensa paartilee siyaasaa kan ta'an dhaaba kana keessaa gadhiisanii deemuu qabu yoommoo miseensummaa keessaa bahuu qabu. Kun labsiidhaan waan ta'u miti.
Namoonni achi keessa jiran sammuun isaanii kan inni itti ijaaran waan akkanaatiin saba ta'eef ammallee taanaan namoota ilaalcha siyaasaa adda addaa qaban irraa namoota dhuguma biyyattii kanaaf ijaajjuu danda'an irraa dhaabbatni kun akka haaraatti hin ijaaramu taanaan jechaan ammas filannoon geggeeffamu biyyattii sana keessatti bilisa jedhanii yaaduun hin danda'amu. Garuu shakkii nan kaasaa jiru wantoonni kun lamaan jiru kanaafuu absoon biyya keessatti geggeeffamu hin ta'u isa jedhu miti kan hin kaasaa jiran. Garuu jijjiiramni taasifamuu qaba taanaan dhaabbatooleen lamaan kun namoota bilisa ta'aniin akka haaraatti ijaaramuu qabu. Sirriitti kaayyoo yaadne sana bira gahuudhaaf fedhii qabna taanaan inni jedhu jara muramee akka ilaalamuu barbaada. Wantoonni bal'aan ka'aniiru. Wanti hin dabaluu barbaadus hin jiru. Dhugumatti akka Magarsaan kaase Dr. Abiyin fichilli isaanii imala amma godhan irratti imala milkaadha jedhamee kaa'amuu danda'u wantoonni godhan keessaa sila bal'inaan kaasneerraa egaa carraa gaarii isaaniifis ni hawwinaa yeroo hafetti kaayyoo kaawwatan sana bira akka ga'aniif jabaatanii akka hojjetan hundumtuu waa'een dhimma kanaa nagalchan inni jedhu waa'een dhimma biyya keenya nagalchan inni jedhu gargaaraa adda addummaa qaban akka adda addummaatti qabachuun waa'ee biyya keenyaa irratti hundumti keenya waliin taanee akka hojjennus waamicha koo dabarsuun barbaada. Fixeera galatoomii kalaan. Egaan daawwattoota keenyaa kan daawwachaa turtan qophii argaa dhageettiiti. Qophiin argaa dhageettii keenya guyyaarraa asumarratti xumurama. Qophii argaa dhageettii kan biroo wajjin amma walitti deebinutti turtii gaarii isiniif hawwinaa. An kan isin keessumsisaa ture Galaanee Tarreessaa akkasumas waa'illan koo Magarsaa Boonaa fi Amaanu'eel Mangistuuti. Turtii gaarii galatooma.